Harka fuunee kamooltan kabajamtoota daawwattoota Federeeshinii Kubbaa Miilaa Oromiyaa oolmaa guyyaa Roolinsinitti maana waliin tura. Taphoonni Liigii Gadaa Umurii 17 gadii ramaddii A fi Baan marsaa lammaffaan Amboo Golfiifaatti gaggeeffamee ooleera. Liigii Gadaa Umurii 17 gadii dhiirotaan tapha marsaa lammaffaan ramaddii Baarraa sa'aatii 2 irratti Amboo Duwwaa 4 fi Bulbulaa gidduutti godhameen Amboo Duwwaa 4 galchii 2-1 Bulbulaa injifateera. Ramaddii A marsaa lammaffaan dhiirotaan ammoo sa'aatii 3 walakkaa irratti kan eegale Amboo Itiyoophiyaa fi Urjii Dhaamolee gidduutti tapha godhameen Urjii Dhaamoleen galchii 2-1 Amboo Itiyoophiyaan injifateera. Ittuma fufuun sa'aatii 5 irratti Wallaggaa fi Reed Star Alii Umurii 17 gadiin tapha marsaa lammaffaan ramaddii Baarraa Wallaggaan galchii 2-1 Reed Star Alii injifateera. Sa'aatii 6 walakkaa irratti Global Jimmaa fi Dirreen Jinni gidduutti tapha godhameen ammoo ramaddii A tapha marsaa lammaffaan Global Jimmaa galchii 3-1 Dirreen Jinni injifateera. Tapha waaree booda sa'aatii 8 irratti eegaleen Baatuu Dambalii fi Roobee Garjeeda gidduutti godhameen ramaddii A tapha marsaa lammaffaan Baatuu Dambal galchii 1-2 Roobee Garjeeda injifateera. Ittuma fufuun taphoonni marsaa lammaffaa Liigii Gadaa Umurii 17 gadii ramaddii magaalaa Sulultaa guyyaa irraa gaggeeffamee ooleera. Anumaanis sa'aatii 3 irratti Abdii Boruu Roobee fi Maqii Dugdaa gidduutti tapha gaggeeffameen Maqii Dugdaan galchii 2-1 Abdii Boruu Roobee injifateera. Sa'aatii 6 irratti itti fufuun Abdii Borii Furii fi Mana Abbichuu gidduutti tapha gaggeeffameen galchii 1-1 qabxii qooddatanii jiru. Tapha waaree booda sa'aatii 7 walakkaa irratti Adaabbaa fi Gada Basaasaa gidduutti gaggeeffameen ammoo Gada Basaasaan galchii 4-1 Adaabbaa injifateera. Gama biraatiin Liigiin Oromiyaa Dubartootaa tapha jalqabaan kilabiin kutaa magaalaa Afurii fi Akaadaamiin Daraartuu Tulluu galchii 1-1 qabxii qooddatanii jiru.